Walaloo gabaabduu mata duree akeekaaf abbaltiin koo jaalala kallattiin koo walii wajjin jedhu dhaggeeffanna. Waliif TV gola aartii daawwadhaa. Akeekaaf abbaltiin koo jaalala kallattiin koo. Mari'ataa miti hamataa wajjin qabne yoo itti dhiifne malee mari'annee maal dhabne, anaanoo natti tola utuu waluu taan jabne. Lakkisii ittiin galuu nan galchu waa'een nama utuu jettuu si qabnaan akkuma harangama dachaafattee ol fuudha gaaf gaafoo namaa gama. Kokkolfaa keessi dhugaa sobee seeqaan fuullee yaada. Wallaalaa dheedhii guba mala beekaan bishaan waada. Jarjaraan qalbii malee dimshaashaan mataa raasa. Hubataan immoo qalee qaamman miti adda baasa. Gungumeef bona roobnee yaa gannaanaaf nagarii. Harrumeen boor hin beeknee woo qoda bukoon sagalii. Ganna guutuu ciisanii deegama garachuurraa mari'achuu dhiisanii barammoo komachuurraa kottu ni mari'anna. Kottu. Elaamee yaa nama koo, gaggabaabduun dubbii koo gurra kee yoo silixxe qalbeeffadhu michuu koo yaa abbaa qixxe. Ga'een kee itti yaaduudha dudubbachuun gama koo, qabeenyaa waloo tokko waliin qabna nama koo. Jibbaammaaf gargar cabdi gosa gosaan fellamtee addunyaan harka rabbiin eegiif nutti kennamte. Seenaa gaarii ol kaa'uun dhalootaaf karaa cira. Addunyaa boorii faayuun harka koof keerra jira. Ilmi kee ati deessu harka keessa si ilaala. Meemmee waan ati keessu addunyaa akkamii dhaala? Intala kee dhalchitu fatis akka abbaatti addunyaatti dhaalchistu meerreeti maal fakkaatti? Labatatu dubbisee jireenyi keessaa gala. Kan inni dhaalaa jiru jibba dhamoo jaalala? Silaas mee ijoo koo. Yoo jinniin dhaye malee haadhoowwan deesseen tokko arraba isaa qaratee akkamiin wal addeessa? Akka seera namummaatti kan yaadamu yoo ta'e jaalalaan wal gurmeessee gamteessee wal gameessa. Oromoon kunni durii jibbaan hin amatamu, ho'a walii isaaf qabu ormayyuu garaa raasa. Inni kun afooshaadha, kun immoo iddiriidha jedhee maqaa tokkummaa jaalalaan walii baasa. Alagaafuu yoo tole faana gammaduu malee hin beeku, hatattama hin qabu garaa jibbaa. Akkasitti jaalalaan yeroo waliin jiraatu dallaan isaa 90 kan sagamaa immoo 100. Akka amantii isaatti qixa qixaan bobba'ee waaqa uumaa kadhatee nagaan bobba'ee gala. Yommus goorana keessa maseena ture maayee dorrobee lakkuu dhala. Waaqa uumaa uumamaa uumaa mixiidhaaf arbaa gurraacha garaa garbaa abbaa tulluudhaaf malkaa tolaa nu dhageessisi. Saqabnu nuuf eebbisi, sadhabne nu geessisi, xiqqaa keenya guddisi, guddaa keenya mul'isi, buddeen keenya furdisi. Gurmuu diinaa bittimsi, tulluu jibbaa dhidhimsi, garaa keenya hin taasisin wal fuullee akka gomjii baay'inaan nu eebbistee jaalala hin caccabsin, jaalala kee nuuf kenni, jiruu keenya nuuf tolchi. Jiidha harkatti qabate jedhee uumaa kadhate xiqqaa guddaa wal waamee wal waamee wal dhaga'a. Eebba afaan abbootiin xiqqaanis guddaa ta'ee karaa milkiin qajeelan lafa garaa isaa ga'a. Gaafa uumaan waan dharraa nu eebbisee jilbaanii hidda saba qulqulluu kana mana godhee nuuf kennu, nutis dhaloonni har'aa qooda wal cabsuuf jibbaan walii keenya irratti duullu akkas waliin haa jennu, akkas waliin haa jennu. Ati naaf kennaa kooti badhaasa fakkii hin qabne, akkamittan si jibbaa? Naaf caalta warqeen meetii gati jabeessa hin qabne, tokkittiin kee naaf dhibbaa. Akka summiin midhaanii, akka biddaaf bishaanii, akka qilleedhaaf dhagaa, akka aduudhaaf dhadhaa. Aniifati wal lolaa akka jeedalaaf oola. Aniifati wal dheessaa ammeenya walii sirbaa. Aniifati wal jibbaa ammeenya walii sirbaa. Aniifati wal qeeqaa akka wallummaa deega. Jirra jechuun osoba somnee dhugaarraa dabna taanaan taanirra qullaa. Atis kan kee na qabdaanis kan koo sin qaba, waliin waloomnee bullaa. Si jibbatti of lolee seera uumaa qoccolee akkamittan kan kootti ofii kootta lagooma? Gaarii kee ofirraa qolee ammeenyi kee naa galee haada morma koo hudhutti akkamittan firooma? Hamaa walii lakkoofnee warrifannee birrachuun kan koof kan kee ofumaati. Waliigallee jaalalaan walii wajjin jiraachuun filannoo ogummaati. Akka namaaf araadaa, akka qabeef qadaadaa, akka tumtoodhaan moonyee, akka marashaaf qonyee, akka reessoof aannanii, akka dallaaf saawwanii, akka qurxummiif horaa, akka cinaachaaf garaa, uumaa kootiif keetiin kan walii erga jedhamne lamatti addaan hin cabnu. Aniifati waliin waliif kan kennamnedha, wal maleesii kan qabnu. Akkas jedhi jibbaani. Akkas jedhi jibbaani. Aad malee aadeffachuun waan hooda addeeffachuun kuma joorsee gaallaba. Naangallee wabeeffachuun waan ani dhaggeeffachuun kuni boorsee taajjaba. Si'ii sagumaan dhalaguutu dhimmee dhimma koo fedhee araaraaf natti dhufaa. Shira dhalaan dalagu si magan ittiin jedhee araamaa firmiin tufa. Qomoo koo qe'ee keetti, qaroo koo mannee isheetti harka dhiigaan kan qabde. Kan koo isheen kaadhimmadhe qannoon koo qarree keetti harkaa fiiga jalqabde. Isa qulqulluu lubatti ragaa yakka ijaarta. Amma yoomitti jaalalatti gurmuun duulaa jiraatta? Akka duudhaa waan daba barsiiftee wal dhaalchiste, jaalala kennaa sabaa meeqa biyyoo nyaachifte. Imimmaan jaalalaatu imala keef tirikaa. Si biraa eessa dhaqeen ija kee si midiqaa. Sirratti wal qalanii ta'anii dhaggeeffachuun madaa dabalataati. Silaa sirkaa qananii toltuu jiruu eeggachuun abjuu abalakaati. Akeekaaf abbaltiin koo jaalala kallattiin koo. Maqaan koo Waloo Yoomiyyuu Lammeessaan jedhama. Barataa Diillaa Yuunivarsiitii Department Land Administration and Surveying baradha.